cabitee fi ergan baaseen booda lammaffaarratti dhukkufatanii jennaan. Waa qabna kaamu beeku. Qoy birrii kuma dhibba tokko laa isaan masakkaasiifatee sheeka gaggeessinaa bani. Sheeka gaggeessinaa bani. Birrii kuma dhibba tokko laa kuma dhibba tokkoof tokko kafaluu koo sheekaa hin beektu mitiisin. Salamaffaa. Manni baankii illee natti himee jira. Kuma dhibba tokkoof tokko nu biraa qabdanii naan jedhan. Eega silaa jedhaa Ayyee galatooma. Kanaafuu tokkuma. Seenaa bidi. Mubee kaleensallee kuma dhibba tokko kan inni qabsiise. Dhagay Mubaarak. Okay, siifan fida. Sheetamaam kaleensallee Mubaarak kan inni kuma dhibba tokko qabsiise jira. Kuma dhibba torbaa wayi kakaffalamee jedhan. Yamma kaleensallee natti maa jiru qabsiisuu san. Sana miti rakkoon kumni dhibbi torban suni guyyaa sadii keessatti akkamitti bahee sababa kanatti bahee ka jedhu sheetamaaf ragaa namoota akka kaffalan dhiyeeffataniiru. Maalitti bahee hospitaala irraa fidatanii isin agarsiisani. Maalitti bahee isaantu beekaa jechuudha. Kaffaluu isaanii immoo kunoo namoonni ifa godhaa jiru. Mubaarikas deebii waa si gaafannaa jechuudha. Seenaa karaa irratti fakkaata. Mubaarik. Mubee as deebii kaa? Akkuma as deebii yana dhiifama namatti bilbilaa jira dhimmaa fi. Hin gabaabsin sitti darbineerraa galatu. Okay, akkam maallaqni miiliyoonii tokkoof kuma dhibba jahaaf shantamni akkaawuntii isaanii sarara galee beektamu hin beektu. Maallaqni haadha kanaa walitti qabame kanuma fedhe ta'u tartiiba galchita garuu booddee amma kanatti beektu miiliyoonii tokkoo fi kumni dhibbi jahaaf shantamni walitti qabameera ammoo hin qabamne. Qabameera. Galatu. Okay. Akkaawuntii keerraa siskomiin jiru kuma dhibba torbaa akkaawuntii keetti dabarfatte gaafa jedhamu akkamuuf dabarsite ofii fayyadamu mitas keessatti naa hubadhu. Akkaataa akkaawuntiin ta'u fedhen. Opereeshinii galaa jiru isaanii birrii babaa. Okay, guys. Akkaawuntii isaanii irratti kuma dhibba torbaa dabarfatte. Wanna tokko si gaafa jala utuu sanan gahe. Saaraan gaafa biyyaa galtu akkaawuntiin maallaqa kan qabdu dikkeetti qaallitti muree fi maallaqa sitti ergee miti. No, waa ta'uu jechuufan. Waa isaarraan kaasu. Kanuma qofa isitti fanaa godha malee saaraa fi diifi miti. Saaraan gaafa biyya galtu akkaawuntii biyya keessaan qabdu madaamii isitti waa isin hojjette dikkeetti irraa murtee kan xiyyaara galchite miti. Bakka kanuma qofa kan saaraa galatoome. Okay, kuma dhibba torban sana maaliif ofitti dabarsite, maalittiin goote, maaliin tajaajilte isa fetti booda dhumna. Haati keenya dhufanii beellama qabatanii dhaggeeffadhu waa hunda siin deebisuuti irraan siin deebisa. Haati keenya dhufanii beellama qabatanii beellama tunganyee narkatti dadhabanii jennaan mana hakimii galuu taanaan maallaqa aan ofii gootiyyuu nan rakkataa jira hin qabu waan ta'eef waan ofii gootii baaseera ofii gootii waan hin danda'u. Isa kana immoo opereeshinii ta'uudha. Gatii waamamaniif tu beellamni hin gahin qorichi kennamee fi jalqaba galanii beellamaan tutaa jiranuu dhukkube gidduudhaan dirqama maallaqa nu barbaachisa waan ta'eef gara akkaawuntii gootiitti kun dhibbi torba darbeera. Mana akkamitti kaffaluudha. Darbe kana isaan yaalchisuufi. Yaala sana jechuun yaala kaffaltee yaalchifte moo opereeshina goote moo waan goote waan nagaa waraqata burqaa qabdaa jechuudha. Opereeshina ta'anii siin jedhe. Eeyyee opereeshina ta'anii. Opereeshinumatti kuma dhibba torban sana kaffalte? No. Akkaataa saniin gadi tartiibaan sitti himeen jira. Sitti himeen jira. Ifa godhe amma isuma natti kana ifa godhe rakkoon qabu. Dhaggeeffadhu. Tokkuma. Birrii kuma dhibba torba sana waan ani itti baase dheengadda dubbadheeraa miti. Dhageesse. Achumaan riisiitii irra geenyee dhaabannee miti. Dhaggeeffadhu kaati. Riisiitii irra gaafa geenyee dhaabannee moo akkam. Kanattan baase jechuun kana eegitiifuma godhee rakkoon qabu kun bar akkuma ishee tamaam kan. Okay, dhaggeeffadhu gaa. Mana kibitti birrii kuma dhibba lamaaf torbaatamii sadii ammas ida'uu gaafan deemu. Jalqabaa birrii kuma dhibba lamaaf torbaatamii sadii itti fixeen opereeshinii wajjin. Birrii kuma dhibba tokkoof tokko immoo gaafan turkii deemu qabsiiseefi. Birrii kumni dhibbi lama immoo boleettii keenyatti itti deemti. Boleettii keenya turkii kairootti hin deemti. Birrii kuma dhibba lamaan itti dabalee jechuudha. Birrii kuma dhibba tokkoof wayi immoo birrii kuma dhibba tokkoof 27 tafe. Birrii kuma dhibba tokkoof 27 keessaa birrii kuma dhibba tokko birrii kuma 40 manatu kireeffatame seenaanis quba qabdi. Isaan afaan isaaniitiin dhageessa afaan isaaniitiin ani jimmatti deebi'uun barbaadu yoon opereeshinii ta'e keeyyuu jimmatti deebi'uun barbaadu
seenaatti dubbadheera mana akka naa qabamu isatti maa jette mana naa qabiiti seenaanis hin birattan gala bakka rakkoon qabu naan jetteetti jennaan seenaa dhuguma birattan gala jetteetta mana qabaa fi jennaan eeyyeetti jennaan mana qabee fi jennaan mana qabuu dhabu furiidha birrii ji'a lamaa kafaltu malee naan jedhan dhageesse birrii ji'a lamaa kafaliiti birrii ji'a lamaa kafalte malee kan ji'a tokko kafalte qabachuu hin dandeessu jedhan maa ji'a tokko ta'e yoo baane naan lakkii bu'aa diinuu waraqaanuu yeroo barreeffama hoggaasii barreeffama naan jedhan akkasii jennaan seenaan seeruma isaatti naan jette ayyee dheen hoggaa tokko katabsiisee ji'a lama kiraa manaa kafalee kan dallaalaa kafalee walumatti birrii kuma 40 kafaluu gootti riisitii nan qabaa birrii kuma 40 booddee immoo birrii kuma 125 keessaa egaa birrii kuma 85 tafaa kuma 85 keessaa immoo birrii kuma 20 gaafa saarraan galtu seenaadhaan mucaan kun akka duwwaa galtee gatii ta'eefi siraktifti jedheen wociisiiti birrii kuma 20 seenaatti arge kuma 60 tafe kuma 60 ol immoo mana algaa nyaata tikeettii jara nama sadii hin dhufanne birrii kuma 15 kafale abdii geetaachuutti argina abdiin kuteef tikeettii birrii kuma 15 kuma 60 marraa kuma 45 tafa kuma 45 immoo kuma 45 dachaa lamanii algaaf nyaataaf taaksiitti baase kun kanatti ragaan qaba namni immoo ragaa dhiyeessi naan jedhu yoo jira ta'e yoon barbaade dhiyeessa kanadha. No, amma waan hospitaalatti baafte kana waraqaa qabdaa. Ragaa dhibbaan dhibbattan Afrikaa qaba. Gaafataa yoo jiraate natti dhiyaate na gaafata. No, jechuun maa gaafataa dabar maa gaafataa jira miti maal gaafataa dabar. Eeyyeen siin jedhe eeyyeen gaafa baasuun barbaachisetti. Nan dhiyeessa. Baasuu dandeessaa akka asittan baay'ee eega Afrikaa qabaatte kan jedhama Afrikaan qabattan hin qaban waan ta'eef kana kanattan baase waan jedhu waan nu agarsiiftu wayi. Eega sirka jiraate. Tokkoffaa haajaa dhaggeeffadhu. Tokkoffaa haajaa tokkummaa. Asitti nu waamtee nu gaafachuu keetiif galatoomna. Abbaan barbaade akka barbaade itti fudhatu. Abdoon asirra taa'aa jiru gaafataadha jetti. Namoonni hedduun riisitii na gaafataadha jette. Akka eenyuun gargaaree dhagaila akka eenyuun gargaaree riisitii dhiyeessinii riisitii dhiyeessaan. Riisitii ani uummataa dhiyeessu hin jiru. Deebii koo. Okay. Ragaa dhiyeessitu hin qabdu jechuudha. Hin dhiyeessuun hin barbaanne. Galatoom. Okay. Ragaan hin jiru. Okay. Kuma 300 akkaawuntii sirraa awwalee musammaatitti dabarse sana eessara kenne kuma 300 sun. Maallaqa mucaa dhageessa maallaqa mucaa mucaanis na biratti maallaqni mucaa anaa mucaatu waliin haasaa mucaan hin gaafanne deengaddaas baatee dubbatteetti eenyu himataan sitti matteetti tokkummaa ishii jalaa bahu. Kuma 300 haadhaaf baru uummata haadhaaf buusee intalatti darbee intalli immoo awwaleen immoo ofitti dabarfate sanis sii dabarse sanas uummata hin galchuu jechuudha. Dhaggeeffadhu. Jarri waan jarri irra geessee jirtu deengadda dhageesseetta. No jarri waan isa kan jiraadhiisi maal isiin isa ergitu isiin isa ergitu dhaggeeffadhu maallaqa mucaan na biraa qaba maallaqa mucaan maallaqa dhaggeeffadhu tokkuma anamma waan kana irra deebi'ee dubbachuun barbaadu maallaqa mucaan na biraa qabdu mucaan dhaggeeffadhu tokkuma maallaqa mucaan na biraa qabdu mucuman na gaafata walii kuma 300 awwalee harkaa fuudhee uummatan galchuu jechuudha. Fuudhuu dhiise eeyyee hin galchu. Uummatan galchu. Ati deebii koo gabaasatti deebii koo gabaaf ta'ee riisitiin uummataa fidu hin jiru. Uummanni hubataa deemu. Riisitii namni dhaggeeffadhu namni nama gargaarsise yoo birriin irraa hafe dhaggeeffadhu gargaarsa irraa gargaare miti tokkoffaa rabbiif jecha gargaare lammaffaa immoo gaafa mucaan gadi baatee maallaqa koo kuma 300 mubaara kana dawwate jette bakka siin jettetti siifan dhiyaadhaa bakka barbaadetti na dhiyaadhaa nam tokko na gaafachuu mirga qabu siin jedhe. Deebii koo fudhatti deebii koo uummatan galchuu jechuudha. Deebi'an si kenne fudhatta miti. Rakkoon qabu jechuudha. Uummatan galchuu jechuudha. Waa'ee maallaqa si biraa uummatan galchuu ragaanis hin jiru jechuudha. Ragaan hin jiru siin hin jenne. Hin dhiyeessu hin jedhe. Jechuun oon dhiyeessin akka waan hin jirreetti fudhanna kamuu beeku. Hin dhiyeessu hin jirre. Akka barbaaddeef gabaabadhu kanuma deebiin koo. Okay, ila isii kuma 300 sana isin hin galchuu gaafa mucaan na gaafatte mucaan dubbattu. Kuma 300 maaliif jettaati kuma 700 iyyuu darbee nama tokko iyyuu hin galchuu namni nama gargaarsisu isaa bariisitii wayii namni namaa fidee beeku hin jiru kanaan dura dhaggeeffadhu erga dhaggeeffadhu waraabbadhu tokkuma waraabbadhu deebii koo gaaffii lama gaafadhu. Waraabadhaa hundi keessa sagalee nama uummata keenya dhaggeeffadhaa uummata keenya kabajamoo warri dhuftanii tokkummaatti mattanii birri tokkoffaa birri kuma 700 nyaate jedhame kuma 700 miti miliyoona tokko kuma 600 nyaate jedhame tokko lammaffaan immoo mubaaraki birrii manaa kimitti kafale tokko hin qabu
jettee isiin talina bara jettu seenaan gaafa sana dheengadda mubaarak birrii kafale tokkittiin qabu sheekatu kafale yennaa atirra deebitee na dhaggeeffadhu dheengadda seenaanii na wajjin turte opereeshinii gochisiisuu koosoo beektu opereeshinii hin gochisiifne gochisiiseera opereeshinii godhamaniiru garuu kan maallaqa kafale anaaf ustaazaa geesse anaaf ustaazatu kafale malee mubaarakin kafalle jette himataa keessaa tokko as ba'ee maal jette birrii mubaarak kafale tokkittiin hin jiru waan naan jettee jirtuufi kanaan duras dhimma maallaqa walluu irratti ummanni gadi ba'ee mubaarak hattuu yeroo inni naan jedhu gadi ba'ee dhaggeeffatu tokkuma nafichiisi xiqqoo nuyi turran ga'e mubaarak hattuu gaafa naan jedhamu taa'ee asaba viidiyoon irratti hojjetamee birrii uummata walloo nyaate jedhamee namni dilli sun natti haratee kumaatamaan arrafamee deebii deeffataa jira dhaggeeffadhu. Waa'ee walloo dhaggeeffadhu wal qabsiisee deebisuu barbaade. Amma maallaqa san gaasi gaafanne ragaa booda walumaa galatti sichi hattuu naan jedhame miti hattummaadhumaan itti hafufu riisiitiidhaan uummataan dhiyeessu. Ragaan dhiyeessitu. Okay, Mubarak, okay, ijoollee sirriitti rikkaddi godha. Mubarak ragaan dhiyeessitu. Dhiyeessu. Okay, maallaqa isa kuma dhibba sadii uffaalee si keessatti Sheeka deema. Maal akkamitti deemarree? Isaan ragaa isaanii ganaa waraqaan dhiyeeffatu bara. Maatti naasii waraqaan dhiyeessa waan tokkummaa waan isin hin jedhu mubaarakatillee namni dhiyeessuu qabeettan akka barbaadu seeraan na gaafachuu dandeessu warri biyya keessa teessaniis mubaarak birrii nyaateettanu seeraan na gaafachuu dandeessu. Nuti as faraarraa miti mubee dhagaye. Fakkeenyaaf warri biyya keessaan jedhin. Dhaggeeffadhu tokkuma. Seera gaazexeessummaatti dhaggeeffadhu ati poolisii. Seera gaazexeessummaatti deebii namaa fuuteeyyi mubaarak ragaa hin dhiyeessu. Deebi gaaffiinsi gaafate. Ati isa seera kiyyaa dhiisi waan siin hin jenne ani fata obboleessa dhagaye. Ani biyya keessa hin jiru ani fati dhagaye. Dhagaye wala faraarraa siin jirru qoma walitti agarsiifataa siin jiru. Gaafatadhaa itti gabaabta. Akkana gaafatadhaa dhiyeessu siin jedhe deebii yeroo takkatti mee yaada Okay, waa shetamaam ilaaga amma kanatti waa walii gala mubaarak. Yoo ragaarran dhiyeessine ragaati borfid dumbeen waan ta'eef tarii uummanni fudhachuu dhiisuu danda'a ragaati borfid dumbeen waan ta'eef. Wallaahi tokkee adda sin dhiyeessu boris hin dhiyeessu. Naaman. Gaazexeessaa miti tokkummaa. Isii kuma dhibba sadii sadallee kennitu. Hin dhiyeessu kennituu miti. Natti kenniteen qabda. Natti kenniteen qabda. Kana jennaan waan dhageessina gaafatte. Mubaarak uummatatu gargaare bara. Hayyee uummanni gargaare wal qindeessee geesse naa gaafatu dhufe. Tokkuma akkana jedhi uummanni dhufe naa gaafatu jedhe mubaarak jedhi gabaasii bannaati. Bakka. Wayyero. Tera akkamatti. Mata gaafatu gargaaraa itti uummata gaafattee amma wal ijaaramee dhageessu kan dhufteen gargaariin salaamu alaikum. Namni amanne kuma dhibba sadii kophaatti sirra gale sana maal jenna reessi dhibba sadii kophaatti sirra gale. Yaa tokkummaa afaan nama qabxii nama gachiisudha. Ati dee gatti miti tokkummaa si kabajee dhufee as taa'an miti. Gachiisuu miti. Deebii fuutee sodaata qabxii gatu kana irratti irraa fuutee maal godhaa? Naanta gaartama. Gaazexeessaa tokko gaazexeessaa haadhaan deemu miti. Wayyoo tokkee Mubaarak Musammaa intarvii dhiyaatee dhaggeeffadhu ana dhagaasee dhimma kanarraa haasa'uun barbaadu. Abbaan dirqamaan barbaadu mana kanatti ayyu. Ani illee irraa kaasee haasa'u bar. Tokkee. Seenaan paartiin baay'ee seenaa moosii fidaan jiru. Seenaa moosii fidaan jiru kun. Naafiti. Ishi naafiti. Fidaan jiru. Mee waan takka seenaa dhuftu waan takkatti isin hin jedhu. Weera naan jette. Ila waan takka isin. Ilaa gaaffii isin na gaafattan jedhamaa mubsaa. Gaaffii isin na gaafattanii Mubaarakiin na gaafadhu jettan maallaqa isa kuma dhibba sadii isin hin galchu na bira jirti gaafa na biraa deemte na gaafattu isin ibsuu hin danda'u jedheera. Garuu irra galuusaa immoo nun kaanne irra galuusaa inni dabalata. Isa kuma dhibba torbaa ragaatti fiduu hin fiduu jedheera. Hin fidu. Namni fichisiifachuu dandeessanu
Rukuttanis taatanii tumtanis taatanii an gaaffii sin gaafadhu jettanii gaaffii kooti deebinnaa deebi'e hin jiru fiduu hin danda'u naan jedheera hin danda'u bakka garuu baaseera maallaqa jedhaa 300 immoo intalli na bira jirti gaafa qophaa baase naa gaafattu intalli kan siiti jedhee jechuudha. Uummatan ilaallatu jechuudha walummaa galatti maallaqichi oonuu ilaallata jettanii isintu beeka. Kanarratti warri koomentiinis ta'e abbaan feetan waa hubachuu dandeessu. Sinii galee waa hubachuu dandeessu. Waan feetetti badhu mubaarik hattuudha jedhi mubaarik qulqulluudha jedhi sheekna kana jedhi situ beeka. Anis waa'ee kiyya natu beeka waan ta'eef asirratti sirriitti waa hubataa deemtan. Sheeka isinis gara fuulduraatti naa galtan waraqaa keessan isin immoo akka sheeka tokkootti waraqaa keessan jaayiza godhaatii gaafa galtan qopheeffadhaa uummatatti gadi baasaati. Kuno kanan baase jedha. Mubaarik warra waraqaan fidu nuun jedhe yoo bor fide hojjechiisee fiduu danda'a waan ta'eef yoo bor fide yoo dhiise dhiisu. Yoo bor fide garuu waraqaa feekii hojjechiisuu danda'a Mubaarik. Feekii yoo bor fide yoo hin finne dhume. Rabbii si adabsu hin jedhe sin jaalladha. Ila interviina goote waraabbattee Mubaarik hin fidu jedhe jechuun hin ga'u tokkummaa yoo bor fide taa rabbii jedhe hin fidu jedhe alaman jechi koo tokko. Tokkummaa waan sin jedhu anamma obboleeskiyya atillee tokkummaa haqa hawaasaa haqa mucattii tanaa baasa jetteetiniin ifaajjami mubaarakillee waan kana dhugaa jiru lafa kaa'uu deema miti haqiiqaatti wanni lafatti kaayaniitiin maal jette oromoo waan lafatti sheeka koo abbaan koo kan wajjin nyaannee wajjin dhunne kabajamoo waa'ee kootiirraa dhiifamaa wajjin hin haaseenaa hin dhiyeessu.